Viidiyoo marti hin jiru. Marti hin jiru. Maaliif jennaan uummata kana jibbe. Uummata gartee maal naan jaanii namaan beeyi. Uummata michii michii uummata wasaka walgee kana. Isaan jibbeetiin jibbee waamuma isaanii dubbachuu jibbee tamaam yooni maqaa isaanii dha'u gartee haqa isaan na qaba. Jibbeetiin isaan dhiisee firraa gartee viidiyoo isaaniifis hin maru arboota ol bee viidiyoo maru je'ee nagaa irraachi goree taa'u jira. Kanuman gartee mi akkanatti afaan banannaas gubbaa rogan miidiyaa gubbatti ol ba'u. Afaan bantanii uummata afaan babal'aa. An gartee mi sodaatu san nama qabu miti an barbaadan nan dhabdan amma booda amma booda tamaam maqaa kiyya ol baatanii na dhooytan anaati firraa isin dhorka. Na dhooyna maqaa kiyya anaa firraa isin dhorka. Haga isin ganaa lammata na dhooytanii jirtanii haga isin lammata ol baatanii ganaa maqaa kiyya na dhooytan hin anuun eeguu haa. Ganaan akka fuula kasan gadi isin deebisee gartee mi cumaa kasan afaaniin isin gannaqa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya deebiitiin jira dhufeetiin jira. Maaliin deebiti jechuun keessan hin oolamu. Eessa baddee yoo jettanillee haa jidduu tana akkana fiidos marutti hin jiru. Eessa baddee deebite jechuun keessan hin oolamu. Ani maaliifin fiidoo maruu oolee anaa beeka waan fiidoo maruu ooleef. Wanni fiidoo ol bee maruu ooleef anaa beeka. Maal jettanii yoo na gaafattan komentii ala maalii jaa na gaafadhaa isiniif hin hima. Ani tokko tokko isaaniitti irraa dalaguu deema. Waliin mammaraman wal bira taa'anii dhiifama walii godhanii an waan takka isin mee waliin maramaa waliin maramuu beeku taadhaati mana tokko galaadha mana tokko keessa hojii jiraadhaa mee. Halkanii guyyaa addan bahinaa saa 24 kana wal bira taadhaati wajjin bashannanaa an nama isin irraa dalagu nama hinaafu urji silaa garaa gubnaa urji naa garaan gubatu itti abdii horootillee. An garaan gartee isin wal tararamtaniif isin walitti fayyitaniif tamaam garaan nan fayyu garaan nan gubatu. Jechu garaatu haa gubatu garaa isii garaa gubnattaniitimi an garaan nan gubatu akka mira laaltan an nama isinirraa dalaguu miti nama garteemi isin nama natti fakkaattan na wallaahi billaahi nama natti fakkaattan akka mira laaltan tamaam an garuu waa tamaam maqaa himaali na xuuxanii haguma garteemi urjinaa garaan gubatu jettan tamaam sanumaatutu dubbii isinii dhale. Ganaa nan akka fuula gadi isin deebisee hunda keessan isin cafasisuudhaaf ta'a. Isin tura barbaadachuu jira. Ol bee fidoo marti hin jiru na arku jirtanii mi? Akkasuma daawwattootaa fi hordoftoota kiyya isinillee arku jirtan. Fidoo marti hin jiran. Fidoo aakhira san irra dhaabini beektan. Fidoo maaliif hin maruu dhiisee mushaakilas dhiiseetiin firraa keessaa achi biyee xarafatti jiraachuu jira. Maaliif ol baanii walitti haraaraman ifiif gartee midhiimma isaaniitu walitti haraaramanii maaliif na tuqanan? Keessan maa na xuytan? Wanni na xuytaniif hin jirtu, wanni na qaqqabataniif hin jirtu. Na isa dura tuqeemi garuu amma booda gaa warra balkaaba yoo inni tokko tokko keessanii garteemi Abdi Khaalid Mustafa hundi keessanii yoo inni isin dhiise amma booda yoo inni isin dhiise waan isinitti buutaa'u amma booda arguuf teessan qiyaamaa samiraa isinitti buutu. Isin tura tuttuqe gaa isintu fitina kaase maaliif na xuytanan maaliif na xuytan isin tuqutti hin jira maqaa keessan isin dha'u jira ol biyee fiidoo marti hin jira marti hin jiru maaliif na xuytan yallaayyee. Yoo namni isin tuqe yoo nifin isin tuqe ee naatu isin tuqe taniif jechuu ol kaate ol baataniitillee ol kaataniitillee waa takka jechuu hin dandeessan tamaam ani isin xuyne barbaada kiyya maa na barbaaddamme ifumaaf nama barbaaddataniimi na barbaaddatan nan dhabdan yaa boo na dhiisaa hogganan isin jee isinillee na dhiisaa jee firaa isin kadhadhee isin dadhabee isin na dhiisuu yoo diddanis isin dhiiseen firraa isin irraa achi gore na nan dhiistaniimi mee maal isin godhe Maal sirraa balleessanii himtu? Maal sirraa balleessee? Maal isin godhe? Warabbal kaaba. Tamaam tokko tokko kasaniin mana isin dhufa. Tokko tokko kasaniin. Atis abdi dhaga'i. Musxafaa atis Khaalid manni kasan kan hin beeku. Tamaam yoonii finan gartee kana namarraa dalagaa kanaan akkatti isinirraa hin dalaynanii. Tamaam yoonii finan mujrima isinitti fidee gartee isin atuu mujrima naan jechuu jirtanii an mujrimaa miti tamaam an akka nama mujrima naa ollaayinaa. Ayyoonii fin gartee akka nama nagaatti isinin jiraadha akka nama badatti isinin jiraadha. Akka isin barbaadaniitiin isin hojii jiraadha. Tamaam barbaaddanii na dhabdan. Isin na dhiisaa na diddan. Na dhiisaa jeetiin ifirraa isin kadhadha. Yeroo hunda hayyee yeroon isinirraa ifirraa isin kadhadhu dhiiseetiin inuu taniin isin kadhadhu dhiiseetiin if maafuu isinirraa zim jee cajjee fiduus maruu dhiisee kara takka isinirraa achi goree isinirraa jiraachuu jira. Yoon ifina nagaan jiraadhe maaliif nagaan hin jiraatini jechuudha moo maaliif jireenyi maala jeexan. Maal mee maa sammuu na oofta yaa uummata. Ani tu dhalaadha dhiira hin taane yoo teellee namni dhiira akka ifitti dubbataati. Dhiira akka tasanii tuttuun dubbattani yaa uummata sodaattu. Tamaam isin sodaattuudha nadhoodha. Nadhoo nadhoo akka teessanitti afaan hin banina. An nadhoodhaati yoo ni immoo barbaada kiyya qabaattan Mustafaa fi Khaalidii fi Abdiin dhagaa yoo barbaada kiyya qabaattanii mana kiyyatti kottaa. Melee ol baatanii fiidoo takka nama marina. Fiidoo isinii maruun fadhani. Uummata machi nama macheessitanii isinii. Ani isinii fiidoo maruun fadhu. Ol baatanii fiidoo nama marinaara. Yoo barbaada kiyya qabaattan mana kiyya naa kottaa. Ani nama sodaa isinii qabu miti nama sodaa isinii gajjee tamaan buluu miti. Arras taanaan borus taanaan warabbal kaabi garuu gaa takkitti isin maqaa kiyya dhoftanii gartee haa garaan gubatu urji jettanii keessa waluma maramtanii waluma maramtanii maal jettanii ani isin irraan dalagaa uummata isin jibbeetiin isin xannashee isin jibbee uummata wasaq Tamaam isin jibbeetiin akka waan gartee mi waan wasaka waan tortore waan gartee mi tortor takkatti isin laaletti isin dhiise isin jalaa hafe. Isini san hunda wallaaltanii kabajaan beetanii kabajaa wallaaltanii ol baatanii waan feetan haasoftan. Walta araaramtan Rabbi waliif isin haa dhiisu. Urjiin garteemi isin urjiin duraan isin hojii jiraatti moo maal isin? Isin maal seetan? Erga na tuffattanii dhiisuu diddanii urjii arguuf teessan. Urjii amma dura akka nama takkaa ijaan argittuu hin laalinaa tamaam ana amma booda arguudha teessan. Yoo ni finan nama akkatti isin rachoofee isin irraa sin oofne anuu urjii miti. Warabbal kaabaati tamaam ganaa ibidda dachee sanarraa akka bobba'u arguuf teessan. Ganaan akkatti ibidda kana dachee sanarraa bobeessuudhaa ta'a. Isintu na barbaadu jira. Isin malee ani isin tuqutti jira. Isin tuqutti hin jiru. Isin mee mee sababnummaan isin akkatti ol baatanii waan feetan haasofitanii isin wal taraaramaa bara. Maa wal taraaramtan jeen viidiyoo isin malee isin hin xuyin. Maa wal taraaramtan namni isin hin jeen jiru isin gaafan. Wal taraaramtan maashaallaa rabbi wal isin hadiisu. Rabbiin garteemi akkana wajji isin haa tursiisu. Isinuu bineensa amma wal afaan gargaltanii isin beekaa ifiifuu amma wal nyaachuudhaa teessan. Amma nama arraan tana waliin maramee wal dhudhungatu kana seetaniimi ganaadha ifiifuu wal nyaachuudhaa teessan. Isin hin beeka kaa waan isin taatan isin beeka yaa waraabeyyii waraabeyyii wal ga'e. Ati faa Musxafaa wayi haa akka kan keetti garaa nu gubee jira. Sin dura garteemi fottossee garsisee uummata tamaam isaan sitti aansa. Tamaam dura sin fottossa. Akkasittiin hunda keessan tokko tokkoon akkasii walitti isin aansee isin fofottossuudha ta'a. Yoonii fi yaa Kaalid Musxafaa Abdi aan jechuu qaama keessan kanarraa waan takka isin hin hir'isin. Tamaam na arguudha teessan. Takkaa dhi'ee ija isin bassu. Takkaa dhi'ee keessa irraa gad naqu aboona arguudha teessan. An gartee isinii ganaa isinii xashadheetiin jira. Amma booda wal faamnu wal garru amma booda. Amma booda dirreen tana laa. Tamaam yoonii fi barbaada kiyya qabaattan gaa manuma kiyya naa dhuftan malee ol baataniiti ganaa ol ganaa ol baatanii ta'u fidoo naan marre. Yoo barbaada kiyya qabaattan malee naa kottaa malee irra booda ol baa fidoo naa maraa. Yaa umma sodaattu umma sodaattu garteemi asirraa akkana dhotte afaan banu. Ol baataniituma asirraa akkana dhotte afaan banu malee faayidaan qabdan isin. Silaan fi garteemi isin nama faayidaa qabu taatanii ol baatanii namni dhalaa maqaa dhalaa kaasee jechuu dhalaa ni beektan dhalaan akka nii fi dadhabdu taate ol baatanii dhiiraafillee namni waan fedhe jee dhaadatetillee tamaam arrabsee yoo tumellee waa jee fidoo ol beeni mara dhalaa faa akkamitti ol baatanii ana faa jechuu ifira na dhorku dadhabdaniiti moo osoo fidoo mar osoo kaameraa kaattanii fidoo mar ifira na dhorku dadhabdaniiti moo maaliif ol baatanii akka nadhotti as gubbaa afaan bantanii waa'ee kiyyaa sottanii maqaa kiyya nadhottanii as gubbaa dubbattan. Ummata nadhoo nadhoodhaa bar isin nadhoodha warra barkaaba. Isin nuti ee nadhoodhaa jaaha. Bara ogga namni nadhoo isin hin jee ifin kaadinaa ifin ifin dhosina laati. Ee nuti nadhoodhaa osoo jettanii dirree sana baatanii haqa himtanii wayya ture. Iffa haaddan gaan an dhiiraa ifin jettan dhiirummaan qabdan ummata nadhoo. Ani isin argeetiin jira. Waa mee kara meeqatiin isin laalee gartee mi nadhummaa isin isin argeetiin isin jalaa hafee ammaan tarafaa baaba keessanii dhiisee waa'ee keessanii dhiisee isin jibbee isin xannashee isin irraa achi goree nagaan jireenya kiyya qoqobaa jiraachuu jira. Ol baatanii maaliif duuba maqaa kiyya dhooytanii maaliif fiidoo damartan? An sodaata isin qabaadhee isin gartee sodaata sanitti isin jalaa ganna callisee moo isin jalaa mataa ganna qabachiisee isin jalaa achi na qabe jechuudha. Isin akka waan sodaata sanii isin jalaa goree isin dhiisee tamaam sodaata sanii isin dadhabee isin ifirraa isin dhorkuu dadhabee ani isin dhiisee isinif fakkaatti. Sodaata sanii miti. Arras taanaan boris taanaan nama sodaata isin qabu miti. Yoon ifin ifi isin dadhabillee ee dhiira isin ifirraa isin dhorkuu hin danda'u. Dhala akka tiyyaa yoo taate immoo anaa beeka akkatti kana kaayatiin gartee ifirraa dhorka. Ammoo isin dhiira dhiira akka sanitti akkatti daba isin dabaaddabsiisee isin garsiisa. Yoon ifin an gartee dhiiga keessan gad naqee isin garsiisani anuu urjii miti garan deebi'ee raradha. Wallaahi garan deebi'ee raradha. Anuu na beektan na beektan waan an ta'e. Na barbaaddattan isin tuqutti hin jiru isin dhisetti hin jira. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya arku jirtan. Tamaam yoonii fi yaa Khaalid Abdi Mustafa wallaahi billaahi tamaam yoonii fi nan jireenya kana abjuu isinitti hin godhin nuti jira dhugumaan addunyaa kanarra jiraachuu jirraa yoo nan abjuu isinitti hin godhin na arguudhaatti yoo nan jiruu isinitti golgoleessine. Na bartan gaa. Aga tana duraa naa beetanii akka nama ol beeku takkatti ilaalina. Amma booda na arku teessa waa'ee nan ta'e nan barreessin. Na gartan malee nan barre. Tamaam amma booda gaa wal faamnaa miti wal faamna. Wal faamna yoo sodaatii qabaachuu baattan sodaatii qabaachuu baannaan bakkuma na jiru naa dhufu yoo haa'u tamaam nan dheessinaa gaa isin hin beeku amma sodaattu huusii keessa horiitanii hogga nama gartan. Tamaam hogga nama gartan ni horiitaniiti nama dura horiinaa dhaati ammoo bakkuma takkaa qofa taa'an akkuma garteemi sodaa nama akka nama hin qabnetti akka nama nama garteemi waan takka nama sodaannetti afaan banta miidiyaa kana gubbaadha tamaam miidiyaa gubbaa afaan banuu nama beektani ammoo gaafanii fi nan isinitti dhufe gaa bakka isin jirtanitti tamaam tokkoon keessan bakka teessanii na dura sossohinaa akkasitti garteemi foon keessan akkan isin godhee isin ciree isin garsiisa. Aboona arguudha teessa yoo na yaa abdi tamaam akkanatti qaama keessi hallagee dhiiga kan keessi noo baafni urjii maal jettee jirti. Haga tolbaatee garteemi urjiin haa garaan gubatu gaa har'a haa garaan gubatu jettee waan feeti ol baatee haasoftu san an garaan hin gubatu har'as taanaan boris taanaan an nama isin irraa dalaguu miti ishishee isin nama namni jechuu namaafillee ee waajee dubbata isin nama ummata wasaa isin bar namni isin jibbee jira ummata raammoo ish namni isin jala hafee jira nama jalaa hafaa isin jala isiniin namni waa keessanii dhiisee gaa waa'ee namaa dhiisuun beeytanii nama dhiisuun beeytanii ummata qushaashaa ish wasaka ummata raammoo wallaahi billaahi gartee miisin ummata namnillee jibbee rabbillee jibbe. Nama dhiisaa. Namni asirraa jiraatu nagaan asirraa jiraatu waliin tun intala dhalaati mataa gar na galchina mataan na uwwisina ummata. An daa'ima amma duraa maa mataa gar na galchitan mataan na uwwee jira. Uff sababa keessanii an jiru jiru na jibbisuu fi nyaana keessan an nama jiruu isin ijee jibbuu miti. Nama gartee mi qotaa teessanii fi numaa ganaa sa'a 24 isin jala akkatti yaaddaa dhaabbatee gartee miila sa'a 24 akka itti bobbaasanii akka itti galtan isin wallaalchisan. Nan beektan malee akka isin itti bobbaasanii akka isin ittiin galtan galuu fi bobba'uun jechuu bobbaatanii galuun akka yaaddoo isin taatu. Nan beektan gaa. Yoo inni akkas isinitti hin goone yoo inni fi dhiiroo akka isin gabbaatanii alarraa waan takkas bitachuu hin dandeenye. Wallaahi billaahi manuma isin keessa jirtan san gartee yoo inni mana hidhaa isin hin godhin anu urjii miti. Mana hidhaa tamaam ammoo gaafanii fi achiin harka seentanii gartee tamaam isin qabe anaan beeka akkan isin godhu. Wallaahi billaahi mana dachii jalaa gartee miilaa kanaan isin dalaguudha. Jees ni meeti ammoo ana ammas as gubbaadha akkasin nama godha akkasin nama godhas ifi fuula jibbisiisti. Maal jennaan irra gahee hojiidhaan nama san garsisee tamaam akka inni sunillee amanatutti ha akkas godhuudha fedha malee amma booda ol beetti tana nama godhaa san nama godhaan jiru. Isintu finna kaasaniifu annaa harkudha teessan. Waan antee na arku teessan na baru teessan waan antee tamaam isin tutu na tuttuqu jira na dhiisa na dhiisa maali kadhaa kanaa sodaa isin fakkaatimi moo kabajaatu sodaa isin fakkaate. Yaaboo iftaan fagoo seetan. Ani nama sa'aa nama keessa jirtanitti tamaam sa'aa nama isa keessa jirtanitti isiniif anummaan dhalaa laaltanii gartantu sodaa isin qabu gaa. Silaa sodaa isin qabaadhee ol bi'ee tamaam jecha takka jiru miti maqaa keessan isin hin ta'u. Ammoo sodaa isin qabu. Lubbuun gaaf dhalatti duute. Lubbuun gaaf dhalatti duute. Annan akka dhoottanii tamaam gama nyaanni akka na dhoottanii na keessaa baastanis yeroo san keessa yoo na jeestanis irraan dalagu jireenya kana garteemi irrumaan dalagu. Lubbuun gaaf dhalte duute maal jennaan du'an oolu. Guyyaaniif namni waa naan jee waa akka fedhetti akka jechu nadhoon akka jiyaa gol baatee miidiyaa gubbaa naa rabsitu guyyaa san silaa an ifuu ifiifuu ifirraasee keessaa baasuun qaba. Silaa gaafa nadhoon akka tiyyaa ol baatees gubbaa naa rabsitu. Isin nadhoona malee dhiiraa miti. Tamaam isin himeetin jira. Isin himeetin jira. An dubbii ammallee dubbii dhedheersuun fedhu. Dubbii dhedheersuun fedhu. Isin tufinna kaase an booda na argu teessan Musxafaa Khaalid Abdi. Hundi keessan isin sadeenuu garteemi na arguudha teessanii ammoo tattaan eeggadha. Waan ani isin godhu taa'u, waan isin hibbuu taa'u, waan jechuudha takkaa isin qunnamee hin beekin. Tamaam san isin buusudha ta'a. Na arguudha teessan.